Kun reediyoo Afuura Biyyaati. Reediyoon Afuura Biyyaa karaa marsaa intarneetaa sayfana balbal.com torbanitti al tokko afaan Amaaraatiif afaan Oromootiin Afuura Biyyaa kan quba sin qabsiistu madda odeeffannooti. Kun reediyoo Afuura Biyyaati. jirtan maratti kan sagantaa keenya ordofaa jirtan jaallatamtootaaf kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya attam jirtan nagaan keenya kan onneerraa maddee isinaa qaqqabu raadiyoon Afuura Biyyaa kallattii hundumaan Afuura Biyyaa quba sin qabsiisuuf waan qabdu qabattee as baateetti gaaffiif deebii Prof Mohammed Hassen waliin goonee kutaa sadaffaa akkasumas hayya duree adda bilisummaa Oromoo jaallee Dhugaasaa Bakakkoo waliin goonee kutaa lammaffaa fudhannee dhiyaanneerra. Weelluu dhageettiif tolan illee qabna. Egaa dhaggeeffattoota keenya amma dhuma sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jechaa amma gara oduutti isin dabarsa. raadiyoo Afuura Biyyaa irraa oduu sin dhageessisnaa duraan dursinee hangafoota oduu. Humnootni bilisummaa Oromootiif qabsaa'an hundi tokkummaadhaan wal ijaaranii akka socho'aniif waamichi dhiyaate. Sabni Oromoo humnaan cabee Minilikiin utuu hin koloneeffatameen fuuldura mootummaa mataa isaatii qabaachaa akka ture ibsame. Gimboota 20 mootummaan wayyaanee gara taayitaatti kan inni tolbee waggaa 21ffaasaa yeroo kabaju fincilli diddaa gabrummaa hawaasa Oromoo bakka bakkatti jabaateetti fufuunsaa gabaasame. Amma oduu tokko tokkoon. Humnootni bilisummaa Oromoof qabsaa'an hundi tokkummaadhaan wal ijaaranii akka socho'aniif waamichi dhiyaate. Tokkummaan dhaabbilee Oromoo bilisummaa Oromootiif qabsaa'an marri haalaan barbaachisaa waan ta'eef kanneen dhugumaan bilisummaa Oromootiif qabsaa'an tokkummaan harka wal qabatanii fuulduratti tarkaanfachuu akka qaban ibsame. Kun kan ibsame hayyu duree adda bilisummaa Oromoo obbo Dhugaasaa Bakakkoo reediyoo Afuura Biyyaa waliin wayita gaaffiif deebii godhanitti ture. Uummata tokko keessaa baanee humna uummata tokko keessaa bahee qabsoof bobbaasna. Qabeenyaa uummata tokkootti gargaaramna yeroo gargar facaanu kana wal saamna yeroo tokkummaan dhaabbannu yeroo qabsoo keenya qindeessinu garuu humna guddaa taana kan jedhan obbo Dhugaasaa Bakakkoo. Kanaaf tokko taanee qabsoo finiinsuun dirqama yeroo waan ta'eef tokkummaa qabsaa'ota bilisummaa Oromoo dhaabuun barbaachisaadha jedhaniiru. Warra halagaatti harka kennate osoo hin taane humnoota bilisummaa Oromootiif dhugaan qabsaa'an waliin hojjechuudhaaf tokkummaa uumuun barbaachisaa akka ta'e obbo Dhugaasaan erga jala muranii booda kana hojiirra oolchuudhaaf dhaabbanni isaan gaggeessan akka irratti hojjechaa jiru dhaabbilee kaanii waliinis mareen ta'aa akka jiru himaniiru. Bara dargii keessa rakkoo hamtuu qabsoo bilisummaa Oromoo mudate wayita ibsan dargiin uummata Oromoo waraana bilisummaa Oromoo fuuldura dhaabuudhaan akka isaan wal rukutan godhe daba inni raawwateef rakkoolee baras turan himanii bara sana uummata dammaqsuun hammam akka inni rakkisaa ture yaadachuudhaan rakkoo akkasii jalaatii akkamiin akka jala darbame obbo Dhugaasaan gaaffiif deebii godhan keessatti ibsa bal'aa kennaniiru. Rakkoolee tokko tokkoof injifannoo jajjaboo bara mootummaa ce'umsaa abaa'otiin galmaan yeroo ibsan uummata gidduu seenanii hojjechuu akkasumas uummatni Oromoo daangaa biyya isaatii akka baru gochuun injifannoo galmaan keessaatii warra akka fakkeenyaatti tuquun danda'amudha jedhaniiru. Mooraa seenuu waraana bilisummaa Oromoo laalchisee gaaffii raadiyoon Afuura Biyyaa isaaniif dhiyeesseef obbo Dhugaasaan yeroo deebii kennan mooraa seenuun waraanaa maree dhaabaan akka murtaa'e ibsanii dhimma kana ilaalchisee eenyuttillee quba qabuun akka hin danda'amne addeessaniiru.
Dhaggeeffattoota keenya gaaffiif deebii obbo Dhugaasaa Bakakkoo waliin goone kutaa lammaffaa oduu booda isinii dhiyeessina. Sabni Oromoo humnaan cabee Minilikiin utuu hin koloneeffatamiin fuuldura mootummaa mataa isaatii qabaachaa akka ture ibsame. Kun kan ibsame raadiyoo Afuura Biyyaa hayyuu seenaa kan ta'an Profeesar Mohammed Hassen waliin maree adeemsifte keessatti ture. Riippaabilika Gadaa Oromoo yookaan The Gadaa Republic of Oromia jechuudhaan mootummaa Oromoo kana kan ibsan qorataan seenaa Yuunivarsiitii Atlaantaa Profeesar Mohammed Hassen Walloo keessa mootummaa Oromoo 6, naannoo Gibee mootummaa Oromoo 5, akkasumas Wallaggaa keessa mootummaa Oromoo 3 jiraachuusaa kan inni agarsiisu Oromoon uummata ofiin of bulchuuf mataasaa ol qabatee adeemu uummata guddaa ta'uusaa akka ta'e dubbataniiru. Diinonni keenya seenaa saba keenyaa micciiruudhaan Oromoon dur mootummaa hin qabu, kanaaf gaaffii inni bilisummaadhaaf dhiyeeffatu dhiphummaarraatii kan madde gaaffii seeraan alaati jechuudhaan seenaa sobaan gaaffii uummataa gara dabarsuudhaaf tattaaffiin godhamu Oromoo hamilee cabsuudhaaf kan ta'e jedhamee adeemsifamaa jiru ta'uusaa Profeesar Mohammed addeessaniiru. Har'as uummatni jabaatee of ijaaree dhaaba jabaa qabu cunqursaa ofirraatii kaasuu yoo barbaade jabinaan ka'ee mootummaa mataa isaatii dhaabbachuu kan isa dhorku tokkollee akka hin jirre eenyullee beeku akka qabu Profeesar Mohammed Hassen jala muraniiru. Dhaggeeffattoota keenya gaaffiif deebii Profeesar Mohammed Hassen waliin goone kutaa sadaffaaf isa xumura oduu booda kan itti fufu si'a ta'u kan itti fufu ta'uusaa irra deebinee isin yaadachiisna. Gimboota 20 mootummaa wayyaanee gara taayitaatti kan inni tolbee waggaa 21ffaasaa yeroo kabaju fincilli diddaa gabrummaa hawaasa Oromootiin bakka bakkatti jabaatee itti fufuunsaa ibsame. Mootummaa wayyaanee gara taayitaatti guyyaa inni tolbee Juun 2 yookaanis afaan Amaaraatiin Gimboota 20 lammiiwwan Adwaa yartuutiif dabballeewwan isaaniitiif guyyaa feestii yoo ta'eyyuu sabaaf sab-lammiiwwan biyyattii keessa jiraataniif keessumaa immoo saba Oromootiif guyyaa gaddaa ta'uunsaa himame. Waggoota 21 darbaniif biyyattii irreedhaan kan bite mootummaa Mallas Zeenaawii jalatti saba Oromoo irra miidhaa cimaan kan geesse ta'u hoogganoota dhaabilee Oromoo kan ta'an obbo Lalisaa Olbaanaatiif obbo Baqqalaa Garbii dabalatee hidhamtootni siyaasaa Oromoo 35,000 ol ta'an mana hidhaa wayyaanee keessatti gidiraa hamaa argaa akka jiran qeerroo.org gabaase. Haa ta'uyyuu malee roorroon wayyaanee kan itti hammaate sabni Oromoo mootummaa wayyaanee irratti fincila kaasuusaa qeerroon ibseera. Akka ibsa qeerrootti giddugaleessaaf kaaba dhihaa Oromiyaatti sabni mootummicha abbaa irreetiif diddaasaa agarsiisuudhaan dhaabbilee dinagdee Ihaadig irratti hubaatii qaqqabsiisaa jira. Giddugaleessa Oromiyaa naannoo Goorootti kan argamuuf qarshii miliyoona 10 kan tilmaamu magaazinni bakka bu'aa wayyaaneef saamtuu lafa Oromoo tokko manca'eera. Gochaa kanaan naasuun kan raafaman wayyaanotni humna loltuu heddumminaan gara sanatti erguudhaan jiraattota magaalittii akka isaan aarii isaanii ba'aa jiran qeerroon ibseera. Yuunivarsiitii Hawaasaa keessatti immoo konsartiin qophaa'ee ture barattoota yuunivarsiitichaatiin akka inni ittiin fufne kan taasifame si'a ta'u yeroodhuma kana konkolaattotni dabballoota wayyaanee ibiddaan akka isaan gubatan taasifamuusaas gabaasni kun ibseera. Bakka konsartichaa geeddaruuf yaaliin yoo ta'e illee mormii guddaan barattoota biraatii waan isaan qunnameef konsartiin Gimbootaaf qophaa'e kun atuu hin adeemsifamiin hafeera. Kana malees barattootni kun sodaa malee sagalee isaanii ol fuudhuudhaan mootummaa wayyaanee abaarsa apartaayidii dhokotaaf abbaa irrummaa malee bu'aa tokkitti inni sabaaf fide akka hin qabne dubbataniiru. Zooniin Shawaa Dhiyaa Gindabaratiif meedaa qeenyitti uummatni wal gurmeessee tiraansfoormara humna elektirikaa baatu waan gubeef dhangaa wayyaaneen qopheeffatte dukkanatti geeddaramuunsaas gabaafameera. Qellem Wallaggaatti jiraattotni ashiif garjedha walgahii wayyaanee waamte hafuudhaan mormii isaanii mul'isuu isaanii irrayyuu humna isaan dirqisiisuuf bobba'e irratti meeshaan hubaatii irraan ga'anii ofirraa deebisuun isaaniis dubbatameera. Magaalaa Dambidolloo keessatti immoo barreeffama mootummaa wayyaanee mormu bakka garagaraatti maxxansuudhaan uummatni jibbiinsaaf mormii isaa ibsuunsaas gabaasi kun addaan baasee ibseera. Bara 2012 keessa walitti bu'iinsa baay'een kan keessatti gabaafame naannoo Horroo Limuu keessatti sochii qindaa'umsa qabuun
uummatni Oromoo ari'achaa kan tureef gara jabina isaatiin kan beekamu wayyaanticha Sibaata Araa jedhamu ajjeesuusaa qeerroon gabaaseera. Deeggartoota ABO akka adamsuuf kan ta'e jedhamee ergame wayyaaniin kun erga ajjeefamee booda qawweensaa hoogganoota sochii kanaatti kennamuusaas oduun qeerroo dootor irratti maxxanfame ibseera. Dhaggeeffattoota keenya oduun keenya guyyaa har'aa kanuma. Diinni keenya kan barbaadu guddoon takka namni keenya rijiinii adda addatti wal afaan garagalee akka wal nyaatu. Namni keenya afaan garagalee yogguu wal nyaatu reefu maaliin siin jetta Somaaliyaa ifiif wal afaan garagalanii wal balleeysaniimi. Diinni alaawee Somaaliyaa balleeyse. Ifiif wal balleeysanii bar kan ammallee itti jiran. Namni barnoota ilmi namaa bineensarra wayyaa ta'uu yaaduu nama barbaachisaa. Kanaa jecha diinaaf meeshaa taanee hegeree uummata keenyallee akka badduu taatu namuu karaa danda'uun if eeguu nu barbaachisa jechuun. Maree Profeesar Mohammed Hassen waliin goone irraati kan fudhatame. Dhaggeeffattoota keenya torban lamaan darbaniif Profeesar Mohammed seenaa Oromoo isa haguugame saaqanii isa dhokatee ture immoo as baasanii nu barsiisaa turaniiru. Har'a immoo kutaa sadaffaaf isa xumuraa qabannee dhiyaanneerra. Seenaa Oromoo Profeesar Mohammed Hassen waliin kutaa sadaffaa waliin caqasnu. Gaarii dhagaati. Itti aansuudhaan gaaffiin konni gabraani barreeffama waraqaadhuma isin dhiyeessitan kanarratti hundaa'ee kan bahedha. Maa inni gaaffiin keessan barreeffama keessan keessatti waan isin mul'istani hanqinni humna baratee yookiin lack of intellectual class Oromoo keessatti muraasachuun yookiin dhabamuun dammaqiinsa Oromoo teellaatti hambiseera jettaniitu mul'istu. Dadhabiinsa amma sochii Oromoo keessatti mul'atuuf sababaalee dhiyaatan keessaa kun tokko ta'ee mul'ata. Qormaata kana ture kaniin godhe maaliif sabboonummaan Oromoo hin itiitin maaliif uummanni Oromoo suuta dammaqe. Dammaqinsi uummanni keenya yoggayyuu lolaa ture zamana Minilik cabsuus achi boodaas gamaa gamanatti yoggayyuu uummanni karaa danda'een lolaa ture aaranii loluu fi dammaqanii wal qopheessuun waan adda addaati. Taniin qormaata san keessatti godhuu garsiisuu barbaade. Laal sabboonummaan zamana kanaa keessaa 20th century yoo sabboonummaa Afrikaa keessatti dammayte haati cufaa yoo laalte cufa Afrikuma keessaa South Africa irraa kaaftee hanga Egypti Senegal irraa hanga Somaaleetti gamaa gamanatti yoo kan laaltu taati jechuu kiyya nama educated class 19th century 20th century keessatti nama educated class yoo qabaachuu baatan nama dammaysuu qofa kan hin ta'in nama iskiilii qabu nama teeknoolojii beeku nama haakima tahuu danda'u nama injiinara yoo tana qabaachuu baatan ummanni tokko jabaachuun danda'u keessaahu political classin takka intellectual classin takka yogguu dhalattu yogguu uumamtu
inni dammaqan uummanni tokko yogguu dammaqe kilaasiin takka yogguu dammaqe interestii isaanii nuti hoo qooqa sagalee qabaachuu hin qabnu namummaa hin qabnu yogguu dura dammaqan macaa tuulamaa yogguu dhaabbatu waan akkasiisan hadammaysee political space ummachuu barbaannata jettu tasanirraa kaate gartee qormaata san keessatti siif gabaabsuuf wanniin garsiisuu barbaade laaluu barbaade maaliif sabboonummaan Oromoo dafteen cimin maan jabaatin saniin haala adda addaa teessii qancarsite cufaa'uu himee san keessaa guddoon takka intellectual class maaliif mootummaan Haayile Sillaasee wahallee raahuu kan ummata keenya godhe ummanni keenya bal'isee barnoota kan arganne laal nambara lakkoofsa ummata keenyaa laallee ummata keenya khabare yoo walmaddi qabne ummata barin keessaa ummata xiqqaa ummanni keenya maaliif ummata hedduu nama miliyoona 35-40 ta'uu keessatti namni keessaa waa bare hedduu xiqqaa sanii jecha mootummaan Haayile Sillaasee ummanni Oromoo intellectual class isaanii ka developing goone yoo develop godhees akka isaanitti assimilated ta'ee identity biraa develop godhu sabboonummaan Oromoo wanni itti jabaachuu duraan didde tana je'ee taniin garsiisuu laale qormaata san keessatti akkama nagaafatetti rakkoon gaafa san turte ammaan tana haala deemu kanarratti rakkoo fiddiita jettuumi. Haala ammas ana qabsoo yookiin sochii Oromoo keessatti mul'atuuf kun sababa haa'uusa jedhudha. Waan dirree jiraati malee ummanni yoo iskilii horuu baate laal waa hedduu yogguu raadiyoon lallaban nama rakkifti ummanni keenya qawwee tolchuun beeku xiyyitii tolchuun beeku bombii tolchuun beeku bombii tolchuun waan guddoo miti xiyyitii tolchuun waan guddoo miti gartee nama saayinsii nama kemistirii beeku nama iskiil odoo qabaatanii waa meeqa tolchuu ni danda'amti iskiilii akkam jechuu hiyya laal amma biyya Afgaanistaan keessatti warri ammaan tala lolu irra guddaan waan itti lolan kana ifiif tolfatan iskiilii kasiisan develop godhan gartee ummanni keenya odoo iskiilii kasiisan develop godhee biyya isaa keessatti akkatti ar'aan tana moohamu tanaafi barnoonni keessaahu moderni science moderni technology wanni hedduu barbaachisuuf karaa dhibba tokko karaan tokko tanagaa yoo tun jiraachuu baatte yoo barnoota qabaachuu baatte yoo horii qabaachuu baatte yoo dhaaba qabaachuu baatte yoo humna qabaachuu baatte addunyaa sanarratti waa takkallee godhuun akka hin danda'amne namni beeku qaba. Kana malee waa takkallee godhuun hin danda'amtu akkuma reefu jedhee ati miidhamtee haqa qabda namni siin jiru. Yoo ati jabaatte maali wanni si jabeessa yogguu iskiilii qabdu yogguu tooftaa horte yogguu dhaaba qabdu yogguu namni kee dammaqe gartee waan barbaadan yogguu sun argamte malee waa takkallee godhuun hin danda'amtu jechuu kiyya. Gaariidha gaatee hamma immoo gaaffiin koo gara nam-tokkeetti adeema. Mootummoota darban lama mootummaa darbee fi isa amma jiru kana namoota hoogganan pirezidaantii Mangistuu Hayilamaariyaamii fi muummicha ministeeraa Mallas Zeenaawii seenaan akkamitti ilaalaa lamaan keessaati eenyutu caalaa Oromoo miidhee isa jedhudha gaaffiin koo. Waan Jaafar Alii jedhe takka na yaadachiifti beektaa na yaadachiifte maantana. Harkarroo fi booyyee hamturra bareedaa tajeettu gartee jara lameen kana keessa seenaan akkamitti ilaalaa ta Mangistuu
duruun seenaa taate eega kufe yoggaa 21 badii inni fide cuftinuhu tabeekamte mallas ammaan tana ni jira turullee ni danda'a hanqa taateefuuyi badiin inni fidu hanqamte akka fidaa hamtuu miidhaa irra fidaa haalli ma jiru kun yoo itti fufe hamma jiru kana miidhaa guddoo ummata keenya irratti fiduu ha danda'u. Maaliif ummata keenya akkuma dachirraa buqqaasu jiranitti akkuma amma hiyyummaa bal'isanii hiyyeessa godhu akkuma biyyeessaa keessatti abbaa biyyummaa cabee if jibbee if tuffatu daranuu akka diina sodaatee mataa ol qabatee biyyeessaa keessatti illee akka namatti akkam bulle hidhatanii waan itti jiran jecha tanaatu miidhaa guddaa fiduu danda'an fakkaata. Ammoo takka san beekuu nurra jirtu addunyaa kanarratti waa takkallee wanni bakka takka ta'an jirtu. Humniti waan relative taate waan jijjiiramtu. Har'aan tana wayyaaniin jabdu. 1984 an Tigraayin ture wayyaanii biraan ture jaa tokkoof. Loltuu kum tokko 500 qofa qabaachuu turte. Mangistuun 500,000 qabaachuu ture yeroo sanitti. Har'aan tana mangistuu refugee ta'e Zimbabwe keessa jiraata. Mallas humna jaba qabaa laal humniti bakka takkan teessu beekta gabaan ni laaffata laafaan ni jabaata tanaa jecha mootummaanis akka ilma namaati ilmi namaa arrani jira boru ni du'a mootummaan arrani jirti boru ni deemti humniti amma jirtu tunis yoggayu jiraati jechuu miti miidhaan isaaniitis akkanumatti itti fufti jechuu miti yoo ummanni keenya dammaqee baree keessaahu warri ummata keenya gaggeessina jaan calja'anii waan jirree fi hin jirretti wal balleessuu dhiisanii karaa kamiin rakkoo ummata keenyaa gabaabsinaa yoo kanarratti kan deebi'an taate rakkoon ummata keenyaa gabaabduu ta'uu dandeessa. Yoo immoo akkuma yoggaa kurnan dabre kanatti galgalaa ganama walumarra bobba'anii diina irraanfatanii wanni godhan diinaa karaa banuu yoo kan taatu taate hanqa gabaabaaf rakkoon ummata keenyaa itti fufti ammoo wahallee huuni jijjiiramte. Tana tan beekuu nama barbaachiftu. Bakka takkallee wanni bakka takka ta'a takkallee hin jirtu. Har'a jabaa boru ni laaffata. Har'a dadhabaa boru jabaata. Guddaan namni abadan abduma muruun qabu. Ilmi namaa yoo abdii mure wahallee hudumte jechuudha. Har'a moohamuus laal moohamanii ka'uun nurratti hin taane bar. Seenaan ilma namaa kan nama agarsiiftu ummatuma tokkootu hin jirre addunyaa kanarra kan moohameen ka'een fakkii takka naa kennuu hin dandeessu. Ummata tokko kanuma yoggayyuu moo'e kan moohameen ka'een hin jirtu beekta. Kanaa jecha har'aan kan namni keenya moohamee yoo miidhamees boru ganama miidhaa sana jalaa bahee akka namatti akka ummatatti jiraachuu danda'a jechuudha. Tana gabaabatti si deebisu. Badiin mangistuu waan history tahee jiraataati tamallas hanqam takka turtiin beeynu ammoo haalli madeemu kun akkaan arkutti guddisee exaggerate godhuu kan hin ta'in waaniin dhagahu cufarraa haala deemu jiru cufarraa haala badaa ka jiru ni jijjiirama definitely ni jijjiirama yoom jijjiirama san qofa dubbachuun danda'amtu malee akka akkuma mootummaa biratti isaanis karaa qabatan wama dirree bahee as deemaati waan jiraati. Seenaan kanuma kan nama agarsiisu. Mootummaan badduunis hanqa taate jiraattee nama cunqursitee ni dabarte. Diktaatoroota lakkoo isan qabne seenaa keessatti hadabran cuftunuu badii meeqa godhanii tokkolleen kachi turen jirtu ni badan jechuu kiyya waan dirree jiraati. Ummata ka walitti hafu gartee har'aan tana waan hin taane ummata keenya miidhanii badii hamtuu ummata keenyaa fi ummata isaanii odoo mataa qabaatanii badii namni irraanfatamne ummata keenyaa fi ummata isaanii jidduu naquun irra hin jiraatan silaa odoo mataa qabaatanii. Sirrii ragaatee Profeesar amma immoo gara
mootummaa Somaaliyaa isa darbee fi tariisichi dhufa jedhamee isa eegamu yommuu deemnu giti bittuu mootummaa Somaalee kan duraa qabsoo Oromoo dhabamsiisuuf carraaqii mataa isaa gochuun isaa beekamaadha. Sababni kanaa maali kan jedhudha gaaffiin koo. Itti aansuudhaan isa darbee duwwaa gaafachuu osoo hin ta'in tarii rakkoon akkasii ammas gaafa Somaaliyaan jabaattu Oromoo ni qaqqaba laata kan jedhudha. Mootummaan durta Somaaliyaa lafa Oromoo qabachuu waan barbaadanii jecha Greater Somaaliyaa yookaan namni yaadatu taate Greater Somaliyaan Ogaden qofaa miti kan itti hidhamu. Highland Harar hanga Hawaashit Arsi Baale Sidamol lafa hedduu hidhata lafa Oromooti jechuu beekta. Maal na yaadachiifte seeta obboleessa kiyya 1977 November keessatti Afrikaan Center London keessatti walgahii ture 1977 lola Itoophiyaatii fi Somaaliyaa ture walgahii jabdu walgahiin achitti godhamteeti ambaasaddarri Itoophiyaatii fi ambaasaddarri Somaaliyaa achi walitti qabamanii namni aaree yeroo san Somaaleen Ogaden keessatti mootee jijjigallee qabatanii dirree dhawallee butakka dhawanii hin qabanne wanta godhanii turanii emotion high turte booda isaan namuu haasawee Somaaleen aggression nurra gooti jetti Itoophiyaanii Somaaliyaan Itoophiyaatu dur colonize uummata keenya godhee lafa teenya qabatanii wanta jaan jetti eega isaan haasawanii fixatan booda harka baaseetiin kanallee ifimuuf barbaadee kan hin ta'in lafti jarri irra walolantuun lafa Oromooti. Isaan cuftunuu Amaarinis mootummaan Amaaraa tajirtu uummata keenya cabsee qabatee jiraata. Somaaleen ammaan tana garagaltee uummata keenya qabattee waanuma dur Amaari nu godhe mootummaan nafxanyaa nu goote Amarallee jechuu xiyyamete nafxanyaa nu goote nu godhuu barbaadanii je'eetiin dubbadhee booda ambaasaaddarticha Somaaliyaa gaafii takkaan gaafadhee beekta. Lafa isin barbaadan tana keessatti nama Somaaleen tahin nama miliyoona 10 estimatetti nama miliyoona 10 tahuutu jira nama Oromoo Harargee keessatti Baalee keessatti Sidaamoo keessatti Arsii keessatti lafa isaan claim godhan kana keessatti akkam gootanii yaaddanii jeen maal naan jeeseeta namtichi nama fuula duratti faranjii meeqa fuula duratti isin warra afaan Somaalee irraanfatee crash program isini khanneeti Somalaa isin goona je gabaabdutti isin jijjiirree wanta isin goona je laal hin turre Somaliyaan ifiifuuni facaate namni haqa namaa barbaadu namni haqa namaa balleessee ifiif waa barbaanna jiru san isaan irras gahuu dandeessa. Mootummaan Somaalee dur wanni qabsoo Oromoo balleessuu barbaadaniif wahumaan ammaan tana je'eefi amata 21 dabran kana keessatti Somaaliyaan biyyan taane haala hamtuu keessa jirti akkaan an arkutti akka hawwii kiyyatti odoo Somaaliyaan biyya taate hedduu gaarii haala badaa keessa jiranii yeroo dheeraa fixata eventually uummanni Somaalee hifatee if baree waan ammarra jiran tana the nonsense kan amma if balleessan kana dhaabanii akka biyyatti if jaaruu ni danda'anii gidefitti ammoo deebi'anii lafa Oromoo kajeelanii waan akkasiisan daawtumaa hin qabu ilmi namaa ni baraabeeta gubatanii arkanii odoo duraan qabsoo Oromoo support godhanii har'aan tana haalli isaanii silaa kabiraati. Odoo lafa Oromoo kajeeluu baatanii akkuma nafxanyaan Oromoo bitteetti nutis ni binna jechuu baatanii silaa haalli kabiraati namni isaanii kawaa beeku dubbiin tun akka gaarii galteetiif jirti deebitee beeku obboleessa kiyya seenaan history never repeats itself akkasitti repeat ifin godhu akka dubaasanitti tanaa jecha Somaaliyaatu deebi'ee garagalee Oromoo qabataan
yoga karaa deemu cuftunu ummanni keenya har'ee karaa deemu cuftunu fe'achuu qaba yoo kan jennu taate malee ummanni keenya ummata namaati isaanis xiqqaa guddaa waa akkasitti godhannatti hin fakkaatu. Gaariidha Profeesar. Amma immoo gara barreeffama keessan tokko dhaqaa barreeffama keessan tokko keessatti amma Oromoon hacuucamuu qofa osoo hin taane akka hin sossoone miillaaf harkisa kaallaa akka hin yaanne akka hin dubbanne sammuun isaa xaxamaa ta'uu isaa hubachiistu. Kana jechuun maal jechuudha Profeesar? Qormaata reefu intellectual class in Oromo developing gone sabonman Oromo developing malis in guddanne tajettu keessatti yaadaan kaase kana jechuun kiyya mootummaan amma jirtu mootummaan dur zamana Haile Sillaasee afaan Oromootti dubbachuun raadiyoonatti dubbachuun hin dandamtu katabamuun hin dandamtu waa takkallee afaan Oromootiin dubbachuun qaanii turtee barnama qaanesiti yogguun an dura yuunivarsiitii seene nama xiqqaa afaan Oromootiin namatti dubbatu beekta waanmaan jiruuti keessatti waa hin harka jechuu kiyya 1969 yogguu dura yuunivarsiitii seennu rakkoo akkasii sanii ture atilis sanirraa xiqqoo fagaanne mootummaan mangistuu mootummaan dargii atilis afaan Oromoo akka raadiyoon irratti dubbatan dirqii fedhanii kan hin ta'in revolution Oromo akkan kaane ummanni kun yoo lafaa ka'ee dammaqe waa takka godhuu nurra jira jedhanii sanirraa kaasanii wanta godhan ta amma jirtuutuun isaan cufarraa barteeti afaan isaanitti haa haasawanii haa sirbanii kanaas haa godhanii jedhanii ammoo karaa hedduun hacuuccaa meeqa fidan laal amma shelfii kiyya kitaaba irratti joronaala dur afaan keenyatti biyyarraa bahuu ture jahaan qaba as jiru gaazexaan meeqaatu jira afaan keenyatti katabamuu ture biyya san keessatti 1992 93 and so achi as ar'aan tana gaazexaan tokkolleen ka interestii ummata Oromoo independent tahee waa takka ibsu takkalleen hin jirtu. Addunyaa tanarratti nama heddumminni isaa miliyoona 35 hanga miliyoona 40 gahu ha gaazexaa ishii takka hin qabne dhaaba ishii bilisa ha ta'e hin qabne waa takkallee yaaduu hin dandeenye ittiin dhiifne harkaa miila hidhanii yoo kan yaadu taate yoo kan waa takka gootu taate yoo hidhuu yoo biyyarraa bahuu yoo zarafamuu kanarraa haaseetiin haalli ammaan tana jiru ummanni keenya afaan qabame miilaan hidhame harkaan hidhame mataanis akka yaanne akka sodaatu namni akka if tuffatu akka if jibbu namni nama bitu yoggayyuu kana godhaa bara tan beekuun nurra jirtu namni nama bitu yoggayyuu nama terrorize godhee namni if jibbee abdii muratee jalatti akka afaan isaanitti jaanitti afaan habashatti afaan amaaratti jaanitti laxxatti jaanii kabitamaniif akkanaa kana godhuu barbaadanii namni nama bulchu haaluma isaanitti jechuu kiyya. Gaarii dhagaati Profeesar amma gara gaaffii gosa dhumaatti deema. Maa inni gaaffiin kun dhuma kutaalee Oromiyaa amma jiran kun akkamitti uumaman isa jedhudha. Kutaaleen kun eenyummaa Oromoof tokkummaa Oromoo of diiguu keessatti qooda isaan qabaachaa jiran maal akka ta'e akkasin nu ibsitanidha. Kutaati wal qoqqooduun kun kutaa akkasiitii dhufee naannoo akkasiitii dhufee jedhanii wal qoqqooduun kun akkuma kutaa keenya eenyummaa keenyatu addamoo addummaan keenya kun wallaalummaa keenya irraatii madde. Gaafii kee atuu deebiftee irra guddaan rakkoon ammaan tana jirtu wallaalummaa irraa tamaddite. Sabboonummaan
hidda hidhattee jabaatee namni dammaqee ummanni tokko yoo dammaqiinsa dhugaa kan qabaatu taate waa meeqa bira dabree laaluu danda'a. Kutaan jirti, yes ni jirti. Nu qofa keessa hin jirtu beekta, uummata Habashaa keessaas ni jirti. Amma as Atlaantaa kana nama Habashaa saahiboota hedduun qabu. Warra Gojjaam, warra Gondar, warra Walloo, warra Shawaa hayin an beeku. Ta rijinii isaanii itti dhagahamti. Ammoo maal godhuu danda'an seeta isaan sanbira dabraniiti common interest haa isaanii taate baruu danda'an sanirratti wal ta'uu danda'an. Yogguu sabboonummaan teenya cimte namni laaftutti rakkoota akka malee yoo original feeling qabaate guddaan takka nama keenya nama nu godhu identity keenya hagachimsu oromummaa kan walii qabnu cuftunuuhu oromummaa karaa cufaana karaa aadaatiin karaa afaaniitiin haruma hundaanuu nuti ummata tokko ummanni babal'aan yoggayyuu differensiin jidduu jiraachuu danda'a. Soosaayitummaan takkalleen yoo soosaayitii maleekaa kan jiraatu taate malee ummata tokko keessatti rakkoon xixiqqoon akka tan hin uumamne hin jiraan. Ammoo rakkoo maaltu dhufa seeta yogguu sabboonummaan hin jabaanne yogguu diinaa hidhatee galgalaa ganama si facaasuuf suma meeshaa godhatee summii si keessa facaasu akka ummanni keenya wal afaan garagalee wal nyaatee wal balleessu yogguu godhu meeshaa yogguu ta'an tanataniin jechuu barbaadu ummata keenya qofaatu meeshaa tahee ifi wal balleessaa miti. Seenaa addunyaa namni beeku akka gaariitti namaa galti. Ummanni tokko yoo oppressed ta'e yoo bitame yoo hacuucamee qabame haala akkasiisan qaba. Laatiin Ameerikaa keessatti waan mul'ataati, Afrikaa keessatti bakka hedduutti, Saawuz Afrikaa keessatti, biyya Hindiitti, biyya Chaayinaatti, Awurooppaa keessatti, biyya hedduu keessatti waan mul'ataati. Ummanni bitame hacuucamee gabrummaa jala bulee ammallee gabrummaa jala jiru ummanni sabboonummaan isaanii hin cimin keessaahu mootummaan amma jirtu kun nama sodaachisuun dantaan waa adda addaan bitanii namummaan keenya wal afaan garagalee ifi akka wal balleessu hidhatanii akkatti jira waan dirree jiraati jecha namni keenya kana baree karaa dandahutti hegeree ummata keenyaati jecha maaliif wanni nuti har'aan tana goonu nuti ilma namaati har'a ni jirraa boruun jirru tana namuu beekuu qaba. Har'a badii goonee keessaahu ummata addaan fillee adda addatti aan akkana fakkii si kennuuf aan hararraa hin dhufa ummanni Oromoo Wallaggaa bada yoo nin jedhe yoo aan shawarraa hin dhufa ummanni Oromoo Arsii bada isaantu balleesse yoo nin jedhe yoo aan Jimmarraa hin dhufa laal abaluu balleesse jechuu malee ummata balleesse jechuun haqaa miti. Ta duraatti yogguu dubbannu nama jumlatti dubbachuun gaarii miti. Individually namni Hararraa dhufee Jimmarraa dhufee ji'arraa bu'ee Wallaggarraa dhufee Walloorraa dhufee individual yogguu hawaa balleesse rijinii isaati miti hawaa balleesse. Tanaa jecha yogguu haasoynu yogguu dubbannu yogguu katabnu jumlatti badii nama tokko yoo badii nama xiqqaa badii nama miliyoona hedduu godhuu nurra hin jirtu. Tanarraa if eeguu hedduu nu barbaachisa. Keessaahu namni yogguu internet irratti yogguu katabu paaltook irratti yogguu dubbatu raadiyoon irratti yogguu dubbatu isin warrichirraa dhufe akkasirraa ate abaluu achirraa dhufe yoo badiin tiyya taate abaluu balleesse Mohammed Hassanii balleesse yoo abaluu balleesse jaan akkas wayya malee nama cufaahu wali qabanii ummata eeriyaa kanarraa dhufe balleesse jechuun odoon hin beekne waan diinni fedhu diinni keenya kan barbaadu guddoon takka namni keenya rijinii adda addatti wal afaan garagalee akka wal nyaatu. Namni keenya afaan garagalee yogguu wal nyaatu reefumaa
maalin sinjetta Somaaliyaa ifiif walafaan garagalanii wal balleeysaniimi diinni alaawee Somaaliyaa balleeyse ifiif wal balleeysanii bar kan ammallee itti jiran namni barnoota ilmi namaa bineensarra wayyaa ta'uu yaaduu nama barbaachisaa tanaa jecha diinaaf meeshaa taanee hegeree ummata keenyallee akka badduu taatu namuu karaa danda'uun if eeguu nu barbaachisa jechuu ni dandeenya. If eeguu nama keessa jirraa nama keenya keessa jirraa namni yoo wal dide ammallee yoo araaramuu baate karaa biratti ammoo jumlaan nama ummata biyya kanaa dhufeetu bada jaanii akkasitti single out godhuun gaarii miti bada haalli hafuurri ala jiru kun biyya keessa kan jiraanne abdiin godha haala biyya keessa jirullee akka gaaritti kanuma nama achirraa dhufurraa hin dhagaa malee biyya waan hin takkaa deebi'een beekni jecha hin beeku haalli ummata keenya ka diasporaa keessa jiru keessaa warra vokaal ta'ee afaaniin lallabu haasoo kana keessa wanni dhagahamaa gisee takka naman gammachiiftu caljaaniituma wal abaaruu ummata abaaruu yoo dandeenye sanirraa odoo wal qusanne gaarii na fakkaatti. Gaarii dhagaati Profeesar Mohammed Hassen gaaffii raadiyoon Afuura Biyyaa isinii dhiyeessite hundaaf deebii fi reebii bal'aa nuu kennuu keessaniif maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo Afuura Biyyaatiin hedduu galatoomaan isiniin jedha. Obboleessa Kiyyaatiis hedduu galatoome. Alele gota koala temore lakin zobda Alele gota koala temore lakin zobda Gota gaba bore razesta more lakin zobda Gota gaba kolugoni omunalu lakin zobda Gota gaba lola goni tike lola lakin zobda Alele gota koala temore lakin zobda Yadiro kanisa diro Yadiro kanisa diro Kata debiru Sobona Kenya Baye tujiru Kawako guju Sanyinom tisa Umna lolatu Amishe garba Rasin sezu Kute tu darba Yadiro kanisa diro Yadiro kanisa diro Yadiro dira gablo lam yadiro itti gablo lam yadiro dira gabbi ki yadiro haler itti ki yadiro Alele gota koala temore lakin zobda Alele gota koala temore lakin zobda Gota gaba bore razeta more lakin zobda Gota gaba kolugoni omunalu lakin zobda Gota gaba lola goni tike lola lakin zobda Alele gota koala temore lakin zobda Yadiro
baay'eetu jiru kan waaqa guutu sanyiin humtisa humna lolatu abishee garba raasin seesu kuteetu darba yadiroo kanniisa dhiiraa yadiroo kanniisa dhiiraa. Yadiro dira gablo lam yadiro tikelo lam yadiro dira gabiki yadiro haleli tikim yadiro bilisummaa Oromootiif dhaabbataniitu kaasnaan hundaa'u tokko taanee waliigaltee godhachaa jirru marii gaggeessaa jirru itti fufnee humna tokko taanee diina keenya wajjin diina keenya ta'anii kan dandeessutti akka qabsoomnu gara keenyaan qophii fi yoomillee caalaa barbaachisaa ta'uusaa kan ibsamannu ta'uudha. Maree obbo Dhugaasaa Bakakkoo waliin goone irraatii kan fudhatame. Dhaggeeffattoota keenya maree keenya torbee darbee keessatti obbo Dhugaasaa Bakakkoo attamitti gara qabsootti akka seenan erga nutti himanii booda dhaabni isaan gaggeessan addi bilisummaa Oromoo yeroo ammaa maal akka hojjechaa jiru, dogoggora tokko tokkoof injifannoo jajjaboo addi bilisummaa Oromoo galmeesse, bara mootummaa ce'umsaa waraanni bilisummaa Oromoo akka inni mooraa seenu taasifamuusaa ilaalchisee gaaffii nuti isaaniin gaafanneef ibsa bal'aa akka isaan nuu kennaniin ture maree keenya kanuun har'aaf bulchanne. Maree keenya kutaa lammaffaa har'a immoo lafuma torbee dhaabne irraatii kaasnetti fufna. Maree obbo Dhugaasaa Bakakkoo hayya duree adda bilisummaa Oromoo waliin goone kutaa lammaffaan kunooti. Gaarii dhagaatee Dhugaasaa abaawoon akkuma beekamu bara dheeraadhaaf dhaaba tokko ture. Amma garuu addaan bahee bakka sadii jira. Osoo ayefalloo hin dabalatin jechuu kooti. Rakkoon addaan isin baase kun maali? Rakkoo kanaaf furmaata isin barbaaddaniif yookiin immoo yaaliin isin gootan jira? Rakkoon addaan nu baase bara saatanii kana rakkoo nuti keessa tokko rakkoo Itoophiyaa Dimokiraatessuu rakkoo Oromoodhaa Itoophiyaa keessaan furmaata argata jiru kuni abuurrisaa nu seenuudhaa fi nu keessatti hidda hidhatuusaati tokko kan nu hidhate kunigaa yeroo ta'u yeroo haalli isaatti sana keessatti wasiila jennee namni gariin hoggantoonni gariin haalli dafee qunnaman haaljaatu waan hin turre yeroo sanatti qabanii biyya alaa kabaanni turanii biyya ala ba'aniif immoo haalli qabsootaaf miilaa ulfaataa waan ture walitti dacha'uu dhiisan taa'in turte dhugaadha. Haala akkasii garagaa keessa utuu jirruutu keessaa alatti wal dhunfannoo kaa yookaan immoo wal quba qabeenya gaadhaan alatti yeroo waggoota shaniyyaa gaariitiin biyya keessatti humni keenya karaa baatiinis karaa kibbaatiinis karaa dhiyaatiinis falmarra ture. Kun ta'ee booda karaa alaatiin Jarmannaan gaadis wal quba qabeenyi waatii dhufee immoo irraa hanjaa waan qabduuf humni keenya yeroodhaa yerootti haphasaadhaa fi miidhamaa dhufee gara boodaa
hanga dhiibbatee mootummaa ollaa kan Somaaliyaatti daddalachiisuudhaaf akka irra guddaa irraa bahu tokko fudhatee akkasitti baanee yeroo ofiisaarra jennu hangi tokko galloonni dirreetti deebi'uu hin dandeenye ammallee hin deebinee alatti hafanii yeroo alatti hafatti immoo irratti qorarratti hin argamne yookaan immoo haalli ulfaataan fedhellee jiraatu baaratti Oromiyaatti inni dhufuu dadhabatee kun biyya ollaa biyya Somaaliyaa akkuma Afrikaa biraan dhufame kanatti dhufuu hanqatuun ilmi nama qabxicharraa qabaachuu gadagade kun akka walgahii sana irratti warreen itti waanne sadarkaa biraatti yoo ta'e malee hoggana olaanaa ta'anii filannee murtii qorri godheen irraa hafanii warra akkasii kun egaa yeroo hafan biyya isaaniillee waan tinqidhaan waan komataan yookaan ammayyaa agarsiisan yoo qabaatuu baatee akka isheenitti hin gammanne ta'anii murtii sanatti dhaabbiin karaa nagaatiin qabsoo gaggeessuu yookaan immoo haala waraanatti fuulleffatu irraa haala karaa nagaa kana waa gochuu wayyaatan jedhuun jala qabsoo hidhannoollee yoo dhiibnee seera Itoophiyaallee yoo fudhannee karaa nagaatti yoo nu waraantee abdanne fudhanna kan jedhu namoota fi jaarmoota adda addaa wajjin walii galtee uumaa dhaaba keessattis immoo warra haaraatti ijaaranne marka lafa jalaatiin namaa waan akkasii kana keessa oofuu barbaadu kanarraa ibsa ta'e haalli isaataa himaa haala isaataa kana keessatti immoo yeroo qabsoo keessa jiru wala gabaa walitti beekamaa waan walii guutuudhaaf gaafatame walii guutuu kan hin danda'amu ta'a namni haala adda addaarraa mukatii gallabii ni jiraata haala qabsoo isaataa kana keessatti gaa nun waldiiguun barbaadame karaa itti qabamu jechuudha. Kanaaf quunnamtii harka lafa jalaatiin biyya alaarraa fa'aa warra yaada akkasii tarkaanfachiisan godhan kanaan namoota hanga tokko tokko quunnamtiidhaan haalli kun nu keessatti babal'achuun tokkummaa keenya irratti walii galtee keenya irratti wal jala deemuu keenya irratti dhiibbaa qabaateera. Egaa akkasii nuti jirru Somaaliyaa keessatti humna dhiyeerraa dhufee fi naannoo sanatti qopheeffamee humna gurguddaa sadarkaa beeksisatti lakkaa'aman biyya seensisuudhaaf yaalii godhamee haalli ulfaataan ture yaalii sana akka gaariitti milkeessuu hanqisuuf irra guddaan nama keenyaa keessatti warri waan dhimma waraanaa kana calleessuu barbaadan amma sabataa argatuunii fi qabdee hidhannoo nama hin baasu dhabee dhufu. Egaa kanarraa kan ta'e namoonni walii ajajamuun wal jala deemuun dirqama fudhatu irratti kenniinsa dhabuun ramaddii filatuun kun yeroo jiraatu haalli boona isaatii fi haalli beekame bilisummaa Oromoo keessatti beekame kan jaaltummaa kan tokkummaa fi wal jala deemuun olaanaa ture haphataadhaa fi qilleensi dubbisee nu eegale jechuudha. Egaa kanarraa kan ta'e hirribaatti illee ta'uu baate namni yaadaan waliree dhaaba keessatti dhaabni hiikumuu jalqabee warri ala jiran kun keessaa warra guutuman qabu haala kanaan kan warra muumufatan kanatti abdii murannaan nuti bile tokko tokko warri dirqama fudhatuudhaaf ramaddii fudhatuudhaaf qophiin taane kan argitee yeroo warri jedhamaa ture kanatti inni bakka keenya hin arganne lakkoofsaa hoggana keessatti lafa nuummaaliitiin hin arganne yookaan immoo akka garutti bakka hin arganne warri mul'ifatan kan argitee ilaalcha dadhabaa gadi bu'anii ilaalcha waan hundumaa guutummaadhaan ilaaluu jalqaban haala adda addaatiin buufatti turanii warri kun hundinuu yaada kana ilaalanii yookaan immoo fedhanii waliin hiriiranii ta'e uummattoon adda addaa kun waliin daddabalattee wal hubannoodhaan wal hubaniidhaan waliin tarkaanfatu irratti rakkoo uumamee karaa biraatiin warra akkasii kana yeroo qoqqoodan jiraatu keessaadhaan hoogganarraa baasuun
yookaan akka baanii ofii gaddisi dhiibbaa gochuun waan akka akkasiin kun mudate haala kanaan gaa Somaaliyaa keessaayyuu gara humni keenya inni kaan gara Tigraatti deemee hoogganis gara Eertiraatti deemuu mudate boodagaa deebi'amee humna keenya ittiin ture daabiree jajjabeessinee daballee abdiin kutannee bobba'aa karaa kibbaatiitti ijaarree yeroo sochoonu dubbiin lafjala waan Itoophiyummaa kana karaa nagaatiin godhuu jedhu kanaa fi qabxiree qabdoo kana diriiraa hin ta'in akkuma lafa jalaatti lallaaffataa deemuu isaa kun ifama waan isa barbaachise walitti kuufni dhabni kan rakkoo dhaabbii siyaasaa kanatti dabalatee tooftaa qabsootiin qabximoo kanarratti dabalamee kan bulchiinsaa kan walquunnamtii fi jaallisaa wal jala deemuu dhabuu kun boqonnataa dhufuudhaan hanga sadarkaa adda baamu mudee karaa warra ani waliin fudhatu rakkoo kana adda bilisummaa Oromootiin ni tajaajila lama taanaa sadii taanaa jechuudhaan sun ta'ee rakkoo akka rakkoo keenya haa furannu haa wayyoofnu wayyaaneen waan nuun jettu qabdi yoo viidiyoon waan nuun jettu qabdi humni keenya waan nuun jettu qaba humni keenya kan nuti hooggannu waan jedhu qaba humni keenya meeqa jedhu qaba kana keessa wanti dhufaa ta'e ni jira haa wayyoofnu haa qulqulloofnu akka nama dabalaa hundanii deemutti haadhii qabdoo keenyatti hafuufnu inni keenya keessatti haa bitannu jechuudhaan gaaffii kun ka'ee asirratti mee gaaffii tokkoon isinii dabalaati obbo Dhugaasaa haala Itoophiyaa dimokiraatessummaa isa jedhu tokko kaastaniittu sababa qabdan keessaati yoo Itoophiyaan dimokiraatofte yookiin immoo naannoon Oromoo ollaan Oromoo yoo dimokiraatawaa ta'e rakkoonni Oromoo irratti fidu maali? Kunis immoo akkamitti sababa gargar ba'iinsaa ta'e? Rakkoon inni Oromoo irratti fidu namni qabatte kanatti illee jaasan kan isaanii qabuudhaa yoo filatte rakkoo keenya fidannee amaluu duutee isaa dadhabaadha. Hundi sanatti kanaaf lafatama dhufaa jennee wal jechuun hin ta'in. Anillee atillee miillee rakkoo kana rakkoo namis nuyi fida kan nuti hin jedhu haa fidan jennee inni fidatuudhaan egaa adda deemnite. Gaariidha gaati. Aadaan taa'anii wal ceepha'uu yookiin yaada wal jijjiiranii yaadi lama wal keessa adeemee yaadi wayyabaan darbe yaada dhaabaa ta'ee darbuu jiramoo hin jiru ture bara sana? Jara beekaa sana ni diigate akkuma fila dhaaba keessatti dhaabni uumame haalli akkasii yeroo fudhatu yookiin qadee waliin gatta'an illee wal dhaga'uu hin jiru fedhii ofii kutubatee kan fakkiifachuudhaafi ana kan waa murnateetu waa qaqinuu fi humna keessaas mineessa keessaas wal turfachuu fi walii dhiibbachuu kabiraan ta'uu inni jedhu suni babal'atu irraa haala kanaan keessa haalli ga'een duraan ture kun irra ture haala boora isaa mul'ate kanaanitti hanqate erga hanqatee diigeessooda ilaalchiseessooda gaaffii uummata keessaa humna keenya katillee bakiyya alaatti jaarmaa jirurraa sirnaan ta'e deebisuu waantite adda bahuu inni mudee walitti irratti fudhatu irratti tokko jettu ta'e jechuudha. Kan amma na gaafatetti yoo deebi'e sun rakkoo hin qabu. Garuu waan danda'amu waan fakkaatutti yeroo ofiitti dhimma ofiitti isaatan balleessan sun yaada hawwiidha fedhiidha. Haalli akkasii Itoophiyaa dimokiraatessuudhaan warra tuttuqsaa jiran warra yoorrisaa jiran waliin garbisinee wal mari'annee isaanis haqa isaanii argatanii nuti haqa keenya argatu inni jedhamu kun itti jiraate gaafa duraatu qabsoo hidhannee isin qophatti ijaarree warreen dila kana ittiin baanne hawwii qofa malee yaadu hiikamutti Yusuf Jarrini fi dantaa isaanii dantaa nama biraa hin beekanii hin dhagaanii
Wallahi sai ko barata tara wani kokin dinera wani sun sai ta ne din mai da ko ko din tayin ko a ji ji wala na wani wani dinera magana ta da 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 agar amala zani da ni ta yarri ko min danda amani ini zani malu sai ne man be gani abaka we malu in be gani kana bu in min ti hawu ni ran ka tafra karal gabara ni bikin ne da da kutun abduga kana bu dura ne ki sai jaru ko kwada atun ni wajina banne dine ke tabati ummata wa ila hajati yubar dakka ne yanin ko كان يوجد هنا في كان الدبلوماسية الكلمة يقول لي ما تبغي كان إذا ما جلست في البيت سودا يرون كان هم يكتبون براني وأنا أجرو أكتب من الدين جدا أما وبجاري وكيمتو إنه إذا الدين جدا لأورمو الدين جدا ليس أنا فلسطين جدا كوكتات أبشر جدا بعد كان يلقي كمان Kutere kahalben niwali yogan beri dalam kata ini kita tawarkan aku niwali mai liga main ale kita kami itu kita belum nak berat mana. Ya gari dagati gaffin ko inni garabrani ormot tokko fottoqinsa abao keessatti teellan uumameef isin tukaraabane jedhanii isin komatu kanaaf deebii maalii qabdu? Awal dan waktu itu pilih antara aku mau dengan kita nama terkini wanita jadi itu gara kita pergi ke dalam hutan ini juga ini hatinya sama pada bagi jadi kalau kita kita ini jalan ini berkanti mai kena tinjau jadi kalau bulan itu semua Oromo kan ikutkan dia ada kan kaya kilo ni pun kau jadi dia seperti jadi ni pun dia tuhan ni dia seperti pun dia sandra sore dia jadi tidak akan tahu dia kan anda dia punya dari seperti yang kemudian negara dia seperti karena itu bila jadi ini sini kebutuhan power dia aturan warni kita ini aturan ini dalam baca kalau kita ada mereka kemudian kami itu ni mari kita jadi kita aturan kalau hundua tahu kita ini kita tapi kita karakter ini kalau kita wabra kembali ke plan itu ini dia kan kakak dari kanira kara ukun segi dari dalam ini kan ini jaru ini orang Afrika juga keberati kan usaha ini sudah makun ini kan kamu takkan apa era beradakan di Indonesia organik ya itu kota sudah negara kan ini sudah di sungko angari dan bani dan agan muda kasih dia itu warna itu keberati itu ini kan diberikan publik itu mereka itu tapi seperti kalau jalan kebenaran itu diberikan tadi ini apa salah jadi ini tapi seperti itu ajaran itu ada kalau tahu tugasnya wani da bede o kan da hirma da komiti dingaru akan nampak da dalam rapat KT itu ya gari dagati Dhugaasaa abaon lama gati amma sadi tahe keessumaati adda bilisummaa Oromoo isa obbo Daawud Ibsaatiin hoogganamuuf adda bilisummaa Oromoo isa isiniin hoogganamu gidduu garaagarummaan jiru maali kan jedhudha. Lamaan keessanii waraana geggeessitu, isaanis waraana geggeessu, isinis waraana geggeessitu. Lachuun keessaniyyuu mootummaa jigsitanii aangoo politikaa qabachuuf lolaa jirtu.
garaagarummaa kaayyooti moo wal dhibdee yerooti kan isin lamaan gidduu jiru? Haala rakkoo mudate kana keessatti iyyatti qorannoo irratti walii hojjechuun wal dhaga'uunii fi xiiqii tarii walitti qabannee fataa sana yoo ta'e maree hanga bara 2004 walgahii godhatatti sagantaa adda bilisummaa Oromoo kan ture hanga tokko ilaaluutti dhaabbiidhuma mataa mataatii fi keessattuu hoogganoota keenya kan moggaatti ba'anii akka naannootiin nama dhaaba keessa irra jirru gaarii manipuleetii godhanii warra mukadoo qabanitti ittiin ba'anii akka rakkoon gidduutti yaala Itoophiyaa kana harkaanfachiisan walitti yoo jiraate walitti deeman yoo jiraate malee hanga 2004 ifa ba'anii jijjiirraa sagantaa siyaasaa irratti hin godhu kana jennee waan afaan kunnee walii keenya himannu qabnu eegalee haala isa ta'eef sagantaan keenya xiqqoo addummaa qabaatu dijita sanatti dabalee tarii hunduma baataadhaaf godhata namni sanani sammee irratti illee guddoo waan lakkuuf hin qabne garuu dura ofii keenya jabaannee tooftaa qabxee karaa biraatti dhimma haadhaan jechuu yoo ta'e namni godhatee karaa miti jennee hammeenyaa fi kanarraa jiilummaa walitti kan hin qabne adooshoota wajjiniin egaa walta'anii qola garaagaraa baasuun dhaabbii adda fudhatuun kun yoo jiraate illee kuma dhabuutti waan xiqqoo adda dhibuuti kan dirree ta'eetti daggala hojiidhaan gaggeeffamuun alatti kun mudateera. Kun egaa gara isaaniitiin wanti salaasanirraa jettu akka waan hireen murteeffannaa akeeka ta'etti hireen murteeffannaa eegitu qabsoo gooda. Hireen murteeffannaa uummata keenyaatiif qabsoo gooda. Sabichitti wanti ga'ame biratti quubsaa hin taane hireen murteeffannaa suni hin galle hanga tokko maalinni inni kun karaa ittiin mirga barbaadamu sana argatan karaadha malee galiiyyuu miti. Kanaaf ilaalcha Oromiyaa bilisoomsuu Oromiyaa walabuudhaaf uummata Oromoo bilisoomsuu jedhamu kanarraa maqaa kana walagarree maal jechuudha jenneen gaafiinitti nutti fakkaata walubataatti deemuu hin dandeenya akka daddabaan irratti kanaanii dhigaa akka fagaataa akka hiikaa danda'u fagaanitti walirraa gaddeenyee waliifnee wal qulqulluu hin dandeenye dhaabbiin walirraatii fi warra argitee kun amma gara boodaa kana qadirree baasuudhaaf haaraa tajaajilatuudhaaf qophaa jiran warra wayya keessatti galan kana wajjiniin wal hammatanii gara kanaa wajjiniin waan turameef jaallan keenya kun garuma saniitiin deemtee fakkiiffatu jira jechuudha. Akka dubbiirra kanaaf dubbiin rakkoo fila egaa haalli bulchiinsaa haalli walagatanii jaallumaa waliin tarkaanfatu rakkoo hiikkatu irratti rakkoonni ture kan amma argitee ilaalchi siyaasaa kun itti ture kidhaffatu dadhabuun inuma jetti garuu Kaneetinii naannoo Asmaraatti argamanii fi waan Itoophiyaa kana ho'isaa hin jirre kan akka jeneraal Kibaal Jaltuu fa'aa rakkoon Oromoo Itoophiyaa keessaa furamaa Itoophiyaanii fi Oromiyaanii fi Oromoo tokko jedhan kanarraa adda ta'uu isaanii waan ilaallee agarruu fi abdii irraa qabnaa guyyaa tokko rakkoon kun miliqatti gara tokko miliqanna jettee addannaa addatummaan keenya kunis furamuu kan danda'u kun faddaati. Kanaaf haalli jiru haala diinummaa haala walirraa keessatti dhuuni wajjin qabu. Yaa gaariidha gaatee gaaffiin kun itti aanu tokkummaan dhaabolee bilisummaa Oromoof ni barbaachisa moo hin barbaachisu ka jedhudha.
yoo dhaabi keessan barbaachisummaa isaatti ni amana ta'e tokkummaa uumuuf maaltu gufuu ta'e yookiin immoo gara fuulduraatti maaltu gufuu ta'a jettanii amantu? Tokkummaa fi warra yaadaan gara tokko deeman gidduutti ni barbaachisa. Sababaan isaas uummanni fi manni tokko inni qabsoo bilisummaa kanaaf nuti dhimma baanu tokkicha qabeenyi qabsoo kanaaf oolu tokkicha akkasumas kannee dhaaba hedduu isaanii yeroo qabsoo goonu kana wal saamuu keessa kunooti. Kanaafuu ammoo tokkodhaanii gabaabaa inni qabsoo bilisummaa Oromoo barbaadamu risoorsiin barbaadamu hiriirri qabsoo irratti diinaa wajjin irratti wal falmamu tokkuma waan ta'eef kana wal saamuudhaa humna tokko ta'anii qabsoo godhuu irratti dhiidhaa karaa nama baasuudha. Kanaaf nuti tokkummaan dhaabota hundaa gidduutti nu barbaachisa. Wanti adda nu godhu wanti xiqqoo haftee tokkummaa uummanni diina keenya gadulleessa. Gaarii abdii qabnaa kanaaf immoo irratti hojjetu irraa waliin jirra jechuudha. Eeyyee itti fufaa. Kanaaf rakkoo qaba hin beeku walitti irratti nuti rakkoo tokko hin qabu. Akeeka tokko hanga qabaannetti kan biraa irra darbuudhaaf irra jechuudhaaf uffannee dhiisuudhaaf qophiidhaaf kennuu akkasii kan namootannoo qabsoo baroota darban nu mudatan kanarraa kana barannee jirra jechuudha. Tokkummaadhaan diina keenyatti mul'ifatu akka qooda guddaa qabu. Kanaaf warri walaka ta'an hundinuu dhaabonnee walaka ta'anii fi bilisummaa saba keenyaatiif kan ta'an hundaa ittiin walitti makamanii lafa tokko ta'anii qabsoo godhuudhaaf hanga akeeka kana cimnaa fi dhaabbii jiraatutti biqiltuutti qabu inni aangoo inni garaagaraa bubuutuuni ittiin ta'uu kanaaf gara keenyaaf qophiidha jechuudha. Gaarii dhagaati. Amma immoo gara yaada tokkotu jira naannoo tokko haalli addunyaa fi haalli biyya keessa jiru qabsoo hidhannoo geggeessuuf mijataa ta'uusaaf ta'uu dhiisuusaa irratti yaada adda addaatu dhiyaata yeroo hedduu. Kanaaf karaa dhaaba keessanii haalli addunyaaf haalli biyya keessa jiru qabsoo hidhannoo geggeessuuf mijataadha jettanii amantu? Kanarratti waan dubbatamaa jiru amma fakkeenyaaf dhaadannoo waggaa 40 ture waan yeroon itti darbe dulloomaa maalii jedhamee waan dubbatamu dhageenya. Akka hubannoo itti dhugaatti baay'ee ajaa'ibaa baay'ee waan nama gaddisiisaa gaaffiin bilisummaa yoomillee hin billoottu yoomillee ho'ituudhaa fi barbaachistuudha. Bilisummaa yeroo kamiyyuu ilma namaatiif asirratti kanaafuu bilisummaadhaaf illee waan namaaf barbaachisu hundumaa godhuu barbaachisaadha. Tooftaa danda'an hundatti dhimma ta'uudha. Yeroo karaa waraanaa hin jedhamu namni kan ittiin nu cabsaa ittiin muneedhaatti nu guuraa bilisummaa keenyatti dorkataa jiru kan jedhaati. Asirratti mee gaaffii tokkoon itti sin. Ofirraa dhorkuudha. Kanaaf addunyaan ittiin jiru ni jedhamu qawween hin jireentu waraanni jireentu maaliif jabro. Kanaafuu kana buuffannee kanaan deemuu biltuudha. Qawwee hin qabnu yookaan madaa hin qabnu yookaan ammatti baankii hin qabnu baankii kan duraan hin qabne qawwee takka takkaadhaan ulee qabannee deemnee qawwee qulootaan lakkaa'aman soddoma kuma 40 horatuu dandeenyeessa. Qabsoodhaan horatame qawween kun. Ammas qabsoodhaan inni wayyaanii harka jiru fuudhamee qabsoo Oromootiif ooluu danda'a. Wannoon bilisummaa jechuun maali duraa fayyadamoota qalbiiti. Fedhii bilisummaati. Mirga ofiitti barbaaduudha. Bilisummaa barbaaduudha. Bilisummaa kana uummata keenya keessa haquu miti. Kuma doomsuu miti. Jiraannaan of kenneessini dhufaa. Tooftaa qabsoo boca fedhee harkaa fedhe deebee namni godhee bilboomuudhaaf
Ila uleedhaan eegalee, dhagaadhaan eegalee, harkaan eegalee, kan hunda duuba guddeen diinaa wal ta'ee faatti kanneen fa'aa meeshaa ta'ee qabsooma kanatti gufuu ta'uu dhiisii jechuun maali qabsooma. Kanaaf hanga murannoo isaa jiraatetti, hanga bayyatu gadiin isaa jiraatetti waan hin danda'amne tokko illee miti. Qawween hin qiisa kunoo wayyaanee irraa dirqiirraa fudhanneetti illee wayyaanee irraa fudhanneetti illee yoo wal diiguu dhabaanne yoo wal facaasuu dhabaanne yoo tokko taane wayyaanee irraa qawween jiru jiru jechuudha. Kanaaf hin danda'amu wanti jedhamu hin jiru. Namni hundinuu bilisummaa isaatii fayyadee lolaa jira. Gaariidha. Mee gaaffii tokko nuttis ni eda'aati asirratti. Sagantaan dhaaba tokkoo sagantaan siyaasaa dhaaba tokkoo yeroodhaaf haala yeroo fi haala politikaa naannoo wajjin haala wal fudhatutti yeroo yerootti sirraa'uu fooyya'uu fi haaromuu qabamoo hin qabu jetturee obbo Dhugaasaa. Akka haala qabatamaa nuti keessa jirrutti kan qabsoo hidhannoo nu agarsiisu kun malee akka haala qabatamaa keessa jirrutti qabsoo ofii qindeeffataa deemuu sirriidha. Kanaaf yeroo ammaatti nuti ofii keessa gurmeessuu bifa akka hundumaatiin qopheessuudha malee karaa qaxxaamuraa karaa ergitee qabsoo keenya fuunee harkaa lagaa harka laga gaggeessuu jala galchu foddaa qabsoo jijjiirra jennee itti harka of kennisiisnee gurmeessuu foddaa qabsoo hundumaa faayideeffatu deeggarsiisnaa yoo nu argitee haalli aanja'ee meeshaa guuttannee lolaa jiraatullee baannee mirga keenya isa ta'e haqa keenya isa ta'e dhugaa kan itti qabnuu fi ayyama dandeettii kan itti qabnu qabsoo hidhannoo baay'een goonu ajajjannoo lagan yookaan balaaleffatu miti. Karaa kaanii qabsoo hidhannoo lakkii hin jenne miti alaqqamu hin jenne warri jedhaa qabsoo hidhannoo jechuu qofa miti. Karaa kaaniin wal diigaa wal daddarsaa akka ijoollee wal godhaa qabsoo hidhannoo akkamitti jiraatu danda'a. Nama dura gurmaa'e nama dura tokkummaa isaa jabeeffatetu deemee hidhatee ajaja walirraa fudhatee hiriiree diina loluu danda'a jechuudha. Kanaaf dhaabbiin keenya guddoon bakka kanatti garuu haala wajjin irrataa haala wajjin tarkaanfatu inni barbaachisa. Akka ammaa namoota gariidhaan oofamaa jiru suni jijjiirratu harka kennuu yookaan immoo qabsoo dhaangeessuu tokkummaa Oromoo dhiiguudhaaf diina ulfaatudha. Oromoo yuutuun ijaarin namoota biraa ijaarraa yookaan dimokiraasii addunyaarraa Afriikaarraa gaafa Afriikaatiin babal'inaan kun itti gamsamaa hin jiru jechuudha. Baay'ee gaariidha. Obbo Dhugaasaa Bakakkoo raadiyoon Afuura Biyyaa gaaffii isaa kanuma irratti xumurataa yoo yaadi hafe jiraate yookiin dhaamsi dabarfachuu barbaadan jiraate itti fufuu dandeessu. Gaariidha galatoomne nan gabaadha dhaamsiin qabuun dhaamsi duraa dhaabota bilisummaa Oromootiin dhaabbatanii kaasnaan hundaa'u tokko taanee marii galtee godhachaa jirru marii gaggeessaa jirru itti fufnee humna tokko taanee diina keenya wajjin diina keenya irraa akka dandeessutti akka qabsoomnu gara keenyaan qophii fi yoomillee caalaa barbaachisaa ta'uusaa kan itti amannu ta'uudha. Karaa kaaniin adda bilisummaa Oromoo warra achi ga'anii diinatti gala yoo ta'an malee warra harka kennan yoo ta'an malee warra argitee uummata keenya gurmuu godhatee ijaarrannee qabsoo ofirratti kennittii fi qabsoo kan ofii keenya warra jennu adda bilisummaa Oromoo deemtee jajjabeessuudhaaf dhiisuudhaaf wareega barbaachisaa taasisnee guunnee tokkummaa keenya geeffachuudhaaf qophii hin taane akka yaamichi kun dhaga'amee walii wajjin hojjennu akka qalbii isaanii gara deebisanii diinummaan barbaachisnee fi wal qixxeeffataa walirraa fakkiin barbaachisne diinaaf qaawaa akka hin banne gara tokkummaa keenyaatti dadhabnee deebiin ergaa dabarsaa. Karaa kaaniin yeroo ammaa kana keessatti atanfaajja'iinsi guddaan jaarmaan heddummatuudhaan mala addaa mala qabsoo jira jechuudhaan uummata keenyatti dhiyaatuudhaan walgahii yaamuudhaan ibsa baasuudhaan sagantaa haaraa uumuudhaan
uummata keenyaaf anfaajeessuuf yaalii godhamaa jiru ni jira. Isa kana uummanni keenya eenyu karaa irratti jira karaa inni baasu sadan jedhee karaa dhugaa beekee filatee dhaabbata kanaa taa'ii isaan dhaabbata ittiinsataa warra immoo karaa irraa maxxanii dura dhaabbatee akka sirreessu uummata keenya ergaa dabarsaa. Ati gaagala doomii biyyaa guddaa galatoofannaa yaada kana dabarsuuf qabanii kennuutii fi karaa kaaniin gaa fuuldura iyyaa itti dhuftan isinii warri isin fakkaatan hundinuu hojii gaarii dhiibbanii itti dhufuu kennaa yaadni Oromoo isin gargaaru waaqayyo haa gargaaru gaafa doomii fayyaa ta'ii abdiin biraa haadhi Oromoo kun jaallatun isaa silaa gaariidha qabdoodaaf kaakaanii afonfaajiinsa kanatti uummata keessamaasaa jira malee kanaaf milkiitti ni baana injifattiitti ni baana jabaannee hojjetaa jirra ni hojjennaa addika jiraatiin jedhaa roorroo diinaatiin abdiin bitatti nuti gara jirru maraa hojjetannu galatoomi. Obbo Dhugaasaa Bakakkoo hayya duree adda bilisummaa Oromoo qaama cehumsaa keessummaa raadiyoo Afuura Biyyaa ta'uudhaan gaaffilee dhiyeessine hundaaf deebii quubsaa nuu kennuu keessaniif maqaa dhaggeeffattoota keenyaan ammallee irra deebi'ee galatoomaan jedha.
isin eeggata. Waa'ee sagantaa keenyaa yaada yookaanis gaaffii yoo qabaattan nu barreessaa. Iimeeliin keenya contact@safeanabalbal.com. Fuulli intarneetaa keenyaa immoo www.safeanabalbal.com. Hanga sagantaa keenyaa taanutti walitti deebinutti torban gaarii isiniif hawwina.